jira bakkaan jiru tana gabbaa Jawadi sana nuti agarsiisa dhimma- haala kana ijaan agarsiisa. Jannata jirta, jannata. Akkasittiin gabbaa jannanni kana. Ati Silaan guyyaa azaaba seenarra jirti akka keessanii kanarra. Boosi gubee amma garaa sin balbalchuu. Yoo feenes fuula si miila hijeeti achi gartee. Boo miilaa miti kana morma ishii rarraasan akkatti ol qabeetti ilaal. Jala qama. Keessa haa baatu. Keessa baatu. Ni Maal nu godhu? Amma gartee dhaabbataa gartee keessa gara nu dalatan. San keessa Barbareen ula akkam jedhu. Lala harka itti hiiteeti. Barbaree ulu. Harka samitti ol deebi harka. Barbareen ula. Barbaree Mana guutuu barbaree itti baneetiin akkana. biraa deema. Haa duutu. Nyaata Nyaata goobsitu. Nyaata ittiin kanneen matuma galee jechuudha. Qaalittii sana. Injinuu qeensa kanarraa ciraa warra. Yoo awwaallee hoo isii jirtuu tana awwaalloo. Waan taane. Jaalalaticha qabdaa sana. Kolkolee ati deeb. Na feetanii Eesi akkana feete. Si fena. Akka jedhu takkee jira. Waan hin fadhuun dhabe mee waan akkana. Isin arumaa nuti sebbete jette. Maraattu laakii. Maraattu wajjin. Hundumti akkana feetan. Nuti si fena. Maallaqa lafa haa hisaabaa. Bari jaallatee jiru. Jechuun Jawaadee ni gurgurtii baa sila. silaan isin ta'e. Namuma qabeenya qabu irraa ol. Silaan Jawaadee ol finnaan numa kutaala jawaadeen akkasiimi. Way. Raab gurban gurban gattee. Way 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 way. Wanti tun. Tayo dabata talaati jabee. Hojii taphatiin beeku alatti naa hojjetu. Tungaree falfaltuudha. Siin bara. Maal seet ati maal seet? Wallahi kattiin habaa irraa waan galee. Haa mawantu. Boo. Wallahi ni dawaa ta'e. Haa mawantu. Hin baqatin ati. Hodhale. Wallahi kattiin dhiita fuula kana keessa. An du'aa galfa du'aa fadhaa. Haala taphatiin ijaa fudhatayya. Yaa ni dhiitaa ta'e. Amma hawaalaa isin bulchiisee hoo. Hawaalaa maali? Abbaan kiyya qabri jira eenyurraa buufta? Zarii ta'e guutuu sana. Zarii ta'e guutuu. Zarii ta'e irraa. Zarii Ijoollee kiyya ati xixiqqaa. taatuuf ijoollee ati Zariin taatuuf. kiyya siimoo? Riita. Zariin kiyya Oromoo guutuudha. Oromoo Oromoo guutuudha. guutuudha Ni nyaata ni nyaata dhugaadha. Waan dhiiga kee faas dhugubadhe. Ammoo. Ni nyaata ni nyaata dhugaadha. Foon ni nyaata. Banna kun maammeedha. Maamee Nan beeytu. Maammeen beektu awwa fayyaan. Na barta seenaati yaa rabboo. Hay. Irraa harkisuu takka. Maal goota irraa harkifta? Yoo beekte dhageessa. Namtittiin tun akka mala faa haati kanatti jechuudha. Osoo amma gartee waa dheeratu baatanii. Mana kana cabsitee kutte akka jawu akka jinnii. Bineensaa mi duraanuu? Akka jinnii kutti. Yaa waliin dhawaata akkana dhiisi haa garaa kanaatu xiqqoo inumaa harka dallaatte wanti sun. La harkaa asirraa turisati. Akkaa isiin hin beera ture namaree nuti harakaata isiin gootu kana nu wajjin godhin. Boos laakatti. Ati kun bar nama dhiiraati bara. Siin baana nama dhiiraati beekte kun. Ish. Qabeenya ala kee. Qabeenya harkee. Os. Qabeenya kamitti harkeeti? Dubbadhu dhugaa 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 dubbadhu si keessa hin barbaadu. Dhugaa dubbadhu mati. Maqaa obboleessa keessatti maaltu fiteefteeti? Gaddeebisi harka kee gaddeebisi gaddeebisi. Dhiisi haa godhu dhiisi. Maal gootu balaa hin ta'e. Dawaa garteetti godhan sanaatu qabataa nyaatu jira keessaa sammuu wayyaa jirti. Dhawuu silaa. Hin beeyni naatti hin jeebetti hin dhaawwattee jirti maal taate? Bar harka hin jirti bar harri ittiin dhayxuu hin jirtu. Amma jawaadee kana gaa siif hin naqam jawaadee siif hinnu Ni beektaa jawaate? siif hinnu jawaadee. Eh? Duraan eessa jira? Siif hinnu Achi jala jira. bakka itti dhiiftee hin beektu? Eessa? Eh? Eessa? Guyyaa gartee dhiiraa wajjin gartee jettee ati ma achi dhiiftee biraa hin beektu? Guyyaa ajjeesuu haati sana. Irratti hin dhiifne bara. Eh. Qabrii keessatti hin dhiifne bara. Eessa dhiifte? Duniyaa irratti hin dhiise. Duniyaa irratti. Amma jannata jettaa barate. Duniyaan jedhamu kun afaan baalaa taa'eeti Haa taa'u fa'a. achii qurxummii illee qabu danda'e achi qabbatee jeete. Dhiiraan rakkata. Anuu rakkachuutti hin jira. Maaliin rakkattee? Yoom rakkattee beektan? Dhiiraan rakkata. Akkatti arabni olii gad ari'aan siin jedhe. Haa ari'ani. Fuula dura dhaabbata achi dhaabbata. Waan siin deemu dhabee. Haa ari'ani. Haareenii. Haa ari'ani. Dhawuu. Rakkoon qabu. Mi'a ati eessan dhaabbattee kolkolee guurattee guyyaa inni deemattee abdii harkaa hin baay'atee afaan baraanaa jedhe. Eessan dhaabbattee Akka beekte. dhiiraatiin maal yaana isin? Akka dhiiraatti Eh. nuti dhalaa bara. Akka Nuti dhalaa mi? akka waraabeessa miila cabaatiin maa okkolaa lafarra shorroqaa yaatan. Nuti moo. Akkati yaala kan nuti akkati yaala. Yaa boo ati faan. Wallaahi ati baataa yaa'oo. Yaa boo ati Rabbi faatin si jetti. fide. Ati faatin jetti. Wanti ni qoytaa. Mee naatu gasi lakkee ta'u jedhanii. Na bira dhuftee shaabbaa man dhawaatina. Silaama shaabbaa dhawaatte amma dabbika deemtu Awurooppaa jirta Awurooppaa. Shaabbaa keessa. Ayirooppaa tamii siin yaala. Awurooppaa jirti silaama. Shaabbaa keessa ni narraaf. Egaa Silaa Ayirooppaa. silaa shaabbaa irra dhawaattee deemte jechuudha. Akkasitti beekte abdii asii afaan dhagee jettee. Waan taate. Jaalalaticha qabdaa sana. Kolkolee ati deem. Na feetanii Eesi isin. eesi Akkamitti akkana si feete? fena. Akka jedhu takkee jira. Waan hin fadhuun dhabe mee waan akkana. Isin arumaa nuti sebbete jetti. Maraattu laakii. Maraattu wajjin. Hundumti akkana feetan. Nuti si fena. Maallaqa lafa haa hisaabaa. Bari jaallatee jiru. Jechuun Jawaadee ni gurgurtii baa sila. silaan isin ta'e. Namuma qabeenya qabu irraa ol. Silaan Jawaadee ol finnaan numa kutaala jawaadeen akkasiimi. Way. Raab gurban gurban gattee. Way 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 way. Wanti tun. Tayo dabata talaati jabee. Hojii taphatiin beeku. Alitti na hojjetti. Tun qaalittiin falfaltuudha. Siin baana. Fuulaan balleessa qaalittii tanarraa. Yaa boo fuulaan hin balleessin dhageessaa. Wallaahi irraa dhowwinaan jetti lubbuun laalama. Tanaa ramadaatti sadaffaan ni dhawaa beekee. Hin dhayin. Harkatti hin laatin bar ittiin dhawamtee jirtiin sin jee bar. Laal dhawamuun siidhaa. Isiin guyyaa hundarra nama qixaanna. Nyaataa ittiin kanneen hidhaan gartee immoo Amma kanaa kan qaba. Hidhaan san Ittiin gartee jabeessa kanaa. Edanummaa hammama gartee dhaabbataa gartee keessa gara nuti dhalatan. San keessa Barbareen ula akkam jedha. Lala harka itti hiiteeti. Barbaree ulu. Harka samitti ol deebi harka. Barbareen ula. Barbaree Mana guutuu barbaree itti baneetiin akkana. biraa deemna. Haa duutu Nyaata dhiiraan laan goobsitu. Nyaataa ittiin kanneen matuma galee jechuudha. Qaalittii tana. Intinuu qeensa kanarraa ciraa warra. Akka isin dhugoota isin goone nyaachifnee obaafnee gad diimattee as baatee maasitti onneetti jechuudha. Hanga gartee biyyaa namni ol fixee. Boo ganda sanitti amma erginaa nuti isii fannise. Barbaree uleetiin si ergaa waan. Qaalittii hayi inumaarra. Dalaalachiisa wanti. Siin baroo. Boo tuffii tiyya qabdi wallahi irra qaalittiin tun. Sirriitti tuffii tiyya qabdi. Ati tuqii dhaqu. Akkaataa daldala inni jira harkaan hin tuqin isii. Yoo amma isii akkanatti dhoyina lif goote faayidaa nu qabdu hin qabdu. Nuti iccitii waan isin dalaytee fi waan isin karaa irraa mammaysitee jira tan amma gaafa sun adeemnu jechuudha. Egaa qulfii tan lameen fudhannee mi lameen takkaa sun nu haftee jirti. Waan gartee jiraatis keessaa baafnee isii achi booda akkaataa gartee isii irratti Boo jawaadee finnee fannisnee isii cinaa agarsiisnu mee. Jawaadeedha. Jawaadee maal goonaa jawaadee barbaadata miti. Bar muhimmii isii tan namni isii barbaadu namni barbaadu isii kana gurbaman taateti. Sun maal qaba kiyyaan dura akka haarisaa ta'a bara. Akka nama foon nyaatee laalu kee qotti yeroo ta'e. Foon nyaata haa jiraachis jiru. Yoom takkaa haanii nyaatu dhabde. Waan tana. Foon baktii nyaatte hin beektu bara maisii. Yoom takkaa nyaatu dhabde isin. Ni yaadatta foon baktii nyaachisne. Foon keessanuu gara nyaachita. Digaa hoo. Baktii Ni nyaachisne. nyaata ni nyaata dhugaadha. Waan dhiiga kee faasi dhugu baadhe. Ammoo. Ni nyaata dhugaadha. Foon ni nyaata. Ban namni kun maameedha. Maamee Nan beektu. Maameen beektu awwa kiyyaan. Na barta seenaati yaa rabboo. Wayita kana akkasuma barsiifna. Mee makee isin jeeti. Ati. Walumaan gartee abdii harkaa bee addunyaa tana jiraadhaa ta'e Ani moo saniif hin jiru. akka guyyaa deemee. Sanitti hin jiru. Eh. Walumaan abdii heerumatti hin jiru. Akkasii mi? Eh? Na heerumte dhugaadha. Duboo Na heerumte rakkoo. dhugaadha. Fuudheetii wuli ati nama biraa Haa, barbaree ullaatii. Dalaydduun godha dalayduu gartee jaartii jaarsaatu isin Eenyu namni si bira dalaytu namni si bira taa'u ture silaa isa an akka nama malii keessa qe'ee qasrii keessa jirutti hin filaalaame gisee si bira dhufe. Akkasii achi dhufteeti qabeenya kee guurtee akka jawaadii gartee gosa kana barbaade. Gawwicha san seete. Amma sanii bira. Ilmoo ta'e ta'a aadaa harkatti itti hiitee deemtuun sangamii kaa qabdu magaalaa keessa jirtu san. Akkasitti akkasitti naan deemte. An jawaadii akka gootu. Akkasitti Boo shamsarala dhiinee ofumee. Nama akka jawaadii barbaadde wali. Jibaanas. Jibaa wallaahi. Wallaahi Wallaahi qaalittiin. laa ilkee hanjaati qabdu kan sirraa facaasee hidhaan taa'e nan. Yaa bara geessa. Hidhaa maal Maamte. taasii na hiitan tanaa miti ta biroon taa'e. Maama Nama deemaa. akka dhiiraa nama geessaa kama akka dhalaatiin nama gubbaa shubbistan. Ati moo ati bartanii yoo fuutee yoo qabrii feetuu nama keessaa ati baanee bakka biraatti awwaalaa si jabalati. Yoo awwaallee hoo. Eh? Isii jirtuu tana awwaallu. Yaa jirtu awwaallu. Maal keessatti awwaalessanii bakka isin goonu? Biyyee tana. Eh? Hangan takka ganaa mufiin na keessa hin dhuftu. Eh? Hangan takka nillee hin booyu. Eh? Boo'ee ammuma dura tumame ammuma dura Aha. isin biraan dhufe jee Eh? hangan takka qiriin natti hin dhuftuu dhagee. Wallaahi. Eh, nyaattee dhugdee. Jilbaan si Maaliin maaliin nyaata? Keessanuu qabeenya namaa barbaade yaa'u jirtan. Qabeenya namaati. Yoo inni amma hawaalaa isii bulchiisee hoo. Hawaalaa maali? Abbaan kiyya qabri jira eenyurraa buufta? Zarii ta'e guutuu sana. Zarii ta'e guutuu. Zarii ta'e irraa. Zarii Ijoollee tiyya ati hafuu xixiqqaa. taatuuf ijoollee ati Zarii hafuu tiyya taatuuf. siimoo. Riisa, eh. Zariin tiyya Oromoo guutuudha. Oromoo Oromoo guutuudha guutuudha. jedhu. Oromoo haa Oromoon guutuu Haa, sadaqaan Si. karta. Karaa dheetti Oromoo jedhu. Oromoo. Maame. Itti iyyadhuun sin Maame. jaasi. Boos. Warra gemee. Ni beeloyteemi. Maame irra gemee. Nuusa qabsaa distii guuttadhu. Oromoon guutuun siiboo. Yoon si jalatti hin qamaane. Yoo yaa boogo ah akka dhiirratti nafte Hayamba ta'uu bari. waan bira dimi. Meeqa zariin Bariitee jiru deemii namni si bitee dha bira. Ni hafte ammas ni bari ni bariiti. Yaa Taayyaa boo. Hayamba Oromoo dha zariin ta'e. Meemmaan tana Oromoo sararaan tana gaafti maallaqa. Mee waa si haa gootu. Maallaqa si barbaanna. Mee haa maallaqa si ammaa si. Mee haa Naan buusani. Oromoo ta'e maallaqa hangaa sinna hiitanii naan taa'u jirta. Hayyee. Maallaqa meeqa kadoonii ka fuutee nyaatte san yaa bineensa. Eh. Odoon Akkasii ni beekna. Odoon Akkasii ni anarkoo ija tiyya dura maallaqa Akkasii ni fudhattee nyaatte san Eh. maallaqa humnaan fudhatte seete Eh. sirriin fudhattee nyaatte. Eh, eh, Kadoonii dhiirummaa ani kan Dhiirummaa lafa dhiiraa bara. Dhiiraa. Dhiirummaan sani Kolkolee. Akkam sila. kolkoleen sii bakka silaa kolkolee jedhi. Gowwoomtee dhuftee. Maxabbashaa dhume. Yaa maxabbashaa Kama dhume. bareedaadhaan. Yaa Yaa maxabbashaa dhume. Usati faan. Nuti waan nyaanne waan Asnaan hin goone jiru dhiiraa. Usati faan. Usati faan. Dhiiraa. Garseen natti rakkaasin. Gilgilii gilgilii kaa gara qabne. Gaastirii qabda. Gaastirii qabda. Gaastirii qeeqaan si bira. Boo maamma caqasme mee ilmaanuma takkaatti dhiheteen alin kana guurattee ilmaan kiyyeetee. Ilmaan keessanii ilmoo baatii sadiitti obboleettii tee harka fuute arra akkamitti eessumaa jettan manni isin yaataniifis gurgurame nuti obboleessa keenya gurguree gurgure. Gurguree mi? Gurgurettanii? Akkasii biree. Gurguree? Akkasii gurguree. Gurguree. Amma gabaabduu. Laal. Ila gurgurtaan Isii ala qallee wasaala. gurguraa akkam jedha. Qalleeti. Qaama sii kan Qaluu miti. Nuti gochuma addaa Ija isii kana dareeneetuma warrumaa fi gartee aalii hundatti ergineeti. Boo gabaabduun sitti haasa'u jira. Mee maal godhama mee? Amma ijji sii tun lameen yoo gurgurtan ta'e 20,000 gurgurre doolaara. Akkam Biyya jedha. tana keessa si qaata ati hin qabdu mee jennee gartaa. Isa kunoo. Malaa qaaruun keessaa Yaa darbaa. booti faasina feeta qaccaloo na feeta. Daa barbee jira. Sumaan ila gurgurtaan Isii ala qallee wasaala. gurguraa akkam jedha. Qalleeti. Qaama sii kan Qaluu miti. Nuti gochuma addaa Ija isii isii kana kana dareeneetuma warrumaa fi gartee aalii hundatti ergineeti. Boo gabaabduun sitti haasa'u jira. Mee maal godhama mee? Amma ijji sii tun lameen yoo gurgurtan ta'e 20,000 gurgurre doolaara. Akkam Biyya jedha. tana keessa si qaata ati hin qabdu mee jennee gartaa. Isa kunoo. Malaa qaaruun keessaa Yaa darbaa. booti faasina feeta qaccaloo na feeta. Daa barbee jira. Sumaan Barbaree jira. wallahi sumaan eeru. Barbee jira. Abdi dhiise abbaa ilmaanii taate ilmaan qabda. Boorraa deema sii. Ilmaan ka juhaajatii fi kasaatillee inni haa guddisu. Barbaree. Anaa fi atola dhiis waan inni sitti jiru kana. Boorraa. Muhammad jedhaan maqaan kee yaa boo obboleessa kiyya dhagee fira siif. Boo obboleessa waan hin Waan qabne lamee deema sii. Ni qabdaa silaate dhalaa hojii dhalattee. Ishi boo deema sii. Ni qabdaa. Mamma- Obboleettii ni qabdaa. Mamma Obboleessa ni qabdaa. Caba qime. Eh? Kai caba. Eessa na Boorraa cafaqoo. Caba qime caba. Yaa wataaye. Eessa mee ni jafeete bakka na jiru gadiin qaba jafa qabeetiin jira siyyaa fooyi. Usgaa usmaa kana. Usgaa amma. Waan namni si gaafate. Nus Waan namni si gaafate namaa deebisu Maal malee wanni wanni na gaafate? barbar jettu hin na jiru. heerumtaa gabbara juwaadee geeffadhuun siin gachu jira siin Eenyu heeruma. jawaadeen eenyu? Jawaadeen gomisa. Eenyu jawaadeen? Juwaadee amma Waan dhugani moo waan nyaatani? waan Nama. nyaatanii miti waan wajji gattaanii Fidi wajji gaama qabaa. miti. Mee Nama mee inni. Eessa fidi? Mee si dawwala kaa. Ani eessaan jira bakkaan jirtu na gabbaa Jawaadee sana nuti agarsiisa dhimma. haala kana ijaan agarsiisa. Jannata jirta jannata. Akkasittiin gabbaa jannanni kana. Ati Silaan guyyaa azaaba seenarra jirti akka keessanii kanarra. Boo si gubee amma garaa sin balbalchee. Bara ati ni jirta waan taate. Yoo magartee miti us. Yaa waqaaletti tana kam goona. Yaa boo guyyaan sirraa Quufaa dala. dadhabde quufa. Guyyaan Quufa dadhabde. Sirrii kosha koshaa jee. sirrii qosha qoshaa na jee. Habiibi sirrii qosha qoshaa na jee. Yaa wataa ni boochaa. Eh? Guyyaa Oola ati lubbuu gartee laalama. ilmaan gartee diimaa gootee isu dhufa jira. Ganaan boo'uun jogogogeetiin jira. Ni bocha ta'i. Duraanuu goggoo duraami. Wallaahi hin boo'u. Ni bocha. Boo'ee miidiyaa kana gubbatti ammuma dur. Amma dura. Eh. Amma wilii bo yoon boochee mi wilii Wilii boochee. wilii Yoo ati- yoon yoo ganaa ati- taa'ee boo'e yoon ganaa taa'ee boo'e isinumaa wajjiniin kaa'ima muummee isin dalagan siiree ati deemtuun tan Eh. si wajjin dalaga. Wilii boochee isa gaa. Wilii Eessatti boocha. boo'a? Takkaan boochee dura. Ati mee Eh. amma dura akkaan siin jee Eh. na akkana hazabuu miti Eh. jaartii teeta manaa baafta sanaan ilmaanii maa biratti hin deemne zariin teessa nama jala taa'uun beektu. Teenya moo. Eh? Zariin basuni. Atis jaarsa jaartii qabattee hojii jiraachuu hin dandeessu. Os. Ilmaan fuutee wuh Sababa keessanii hatti deemte intalti. intalti maa Sababa keessanii. sababa kiyya kan Sababa kee sii waan fi dalagee. kan Sii waan fi dalagee. ilmoo namaa Sii waan fi dalagee. ilmoo namaa heerumtee Sii Haa waqaaletti tun maal isa? jiraachuu jirti. Sii fi xiyyaa gartee baay'ee torba dheessee waan sin dalagee immoo hojjetee jabaatan. Sagalee ol qabatti baranti. Dhiirri sagalee ol qaban hin beektu. Hin beektu. Guddisaa madduun akka dha'u. Isin dhiiraa? Hayyaa. Dhiirummaa miti dhalummaa ta'e dalee oromummaa sirbaatti qabna gaa. Sa'aa dhaltii gartee Eessan yaa. sanitti isin zaabu kaman. Ishii. Haayyaa Isii waan fedhan. Waan raas. Waan raawwatu ati maal? Maal namaa laaqatta? Waan raas. Maal seet ati maal seet? Wallahi katee habaa raas. Waan galee. Haaduma qomaltu. Boo. Wallahi ni dhawaa ta'e. Hin baqatin ati. Honore. Wallahi katee dhiita fuula kana keessa. An du'aa galfa du'aan fadhaa. Haala taphatanii ijaa bira tayya. Yaa ni dhiitaa ta'e. Na dhiisi kottu. Waan mana dhiisi. Wallahi miila kanaan katee. Mana bal'aa Morma kana keessa haa utaaltee bira taphattu maal goote madatti. Boo. Nadhoon duraanuu dhiira tumuu bartee mi jawaadee tumuu bartee mi laal. Waadan sana kabajaa qaba. Kun- Waan raas deemasiis. Yoom kakka keetii kana? Kun jawaatee hin beeku. Booma. Boon raas. Jawaadee bira. Fincaan jawaadeen irraa kan isin lachuutu hin ga'u. Tamam. Kaan udaan ga'e haan fincaan hin ga'u. Waan tortorii tortoruu haa tortoruu. Akkuma ati jecha kanaan kun hoogaa nuti. Ilmoo fuute akkam gootanii gurguratte? Ilma gurgurannee jirre. Gatii baas. Ilma gurguranu. Gatii baas. Isin ilmoo namaa gurguruuf qophii. Ilmoo gurguranu. Ilmoo gurguru jirtan. Ilmoo sanittuu yoon angartee taanis fidee jawaadees fidee jechuudha. Ah, Wal biratti gartee. Wallaahi akka gartee Ikiraamtee san si galchita. Wallaahi akka ati Ilmoo ni galchame. Yoo ani hin galchame jedhame. Intalti teessan ta obboleessa Jawaadii heerumte akkam jettee itti galchita? Sangaa Qaanfan. itti beeytee Uummata hin qaanfan. Itti beeytee heerumtan. Itti beeytee heerumtan. Isin bultiin beektu. Akka keetiiti kaa. Bultiin beeytanii bar. Eenyu si Dhalaan jala? teessan hin beektu. Dhiirti teessan hin beektu. Yaa Sii nama akkanatti wanni keessa keessanii akkana nama wanni keessa kophaa keessanii. Amma dhageessa gaa. Ee maraqeet walitti Kitaaba. Kaargoo goonee erginu. Kitaaba ni Asii gaariitti gala kitaaba maali? Kitaaba si haasoo itti bara. Kitaaba fidi. Jawaadin ba nama qufuu danda'u miti. Akka keetti gartee teeti cooma nyaatteeti asitti gartee foon nyaatteeti isa shuumoo dura keessaa jiru. Guyyaa feete gada dhiita guyyaa feete. Horiidha bara horiidha. Ammoo ikraamin bikka yeroo itti miira Irraa ni qaba. irraa dhiitte jechuudha. Isa moo Dandeeyya. isin kaa. Isinee Haa saniif Ati immoo- saniif obboleessinuu deebi'ee fuudhe. akkasitti jechuudha. Isin immoo shanyii funyaan qabdu bar tagartee Shanyii funyaan nama qabdu. gargaara. Lama buunee bara. Lama buunee bara. Waan lama buunee bara. Sanyii facaasan magarta. Bar an bikkuma jawaaditti hin dhayxee wan bar abaan yoo maal eega baar kan abbaa dananii abaareen saayisii. Mee maaltu as keessa na jira yaa boodalaa? Mataa akkam jira. Raammoo jira raammoo. Raammoo raammoo keessa bulu. Raammoo. Baatiin keessa gaafa na deema, bira jirtu raammoo. akka akkana hin taane baatii 3 hunda mataa kana bishaan hin neenye. Bishaan hin deemi. Awwan si godhe. Irraa haannaa maali? Wanni biti ibboo. Zeeta biti afran naytu. Kaarabaatti deemee kaarabaatti qaba. Zeeta biti fi afran naytu. Maaliif hin bitaa boo qaalitti akkanaa waan akkanaa moo waan bashitaa Dhageessa. katti hin Asaan jaalanna. baadachi jira moo maaliif akkana na godha? Jawaadan du'ee jira bar. Jawaadan du'ee jira. Du'ee jira. Inni duusani du'aan kiyyaa fi du'aan isaatii. Isan mana nama jiruu fi kaduu jechuun wasa mana jedhanii afaan bara ta'ee Booda afaan dhaabdee hin waan noolii oliin deemu dhabeeti maammee kan gartee huccuu heddii Takka harkaa fuutanii dhuftani. nyaanne gaa Siiriin teessan bakka takkatti. bar dhiirummaa ati bara ammaa akka nu dhaalte nama dhiiraatiin nu jettaa mire dhiirummaa ta'e nyaanneeti. Satuun dhiirummaa mi bar. Hii, hii. Sareen ani sarattuu isin ijaabu'an. Boos Sareen wayii bineensa Namni kan itti addaan bitti bitti godhee saree kiyyoo isin jettee jira. afaan afaan guutuu. Bu'ate kaan. Wallaahi wabillaahi keessaan facaasa afaan kana. Hin facaasin mee dura haa Akka boqqollootti ilkee tana guurrattu afaan isaa. Waan haasa'e jira. Eessatti? Mr. Keessa waan qabanu jira badhu. Eessatti? Siin baana hin Eessatti tuqin. facaasa? Haasa'e. Garagale garagale. Yaa bosilaa natti kana si keessaa ijji kana si keessaa guuree. Maal keessaa gurtu? Maal keessaa gurtu? Yaa woo wallaahi wanti sun jawaadee bartee miti moo? Ati kun bar ati kun bar nama harka namaa jiru bar. Jawaadee kun bartee mi? Beektaa kana? Abdi maal rabbi rabbi harkaan jira seera. Rabbii miti. An ammoo laal rabbii mi'an. An gartee rabbii gaditti jechuudha. Alhamdulillahi dandeettiin qabu takka jechuudha. An sirratti hojjedhe. Ta'ati gaafa duraanii na goote sanuu laal. Ilmoo ilmoo ettaami. Samii si godhe. Qabeenyaan jaartii intala teessanii haa ati silaa dur barbaaddu san. Amma- Gumaa ilmoo xiyyaatuun ga'u bara. Ati maal si godhe? Ilmoo tam ilmoo tam qabda sa? Ilmoo tam qabda. Ilmoo ilmoo Gumaa ilmoo. ilmoo xiyyaatuun Akka walitti afaan bal'iste. San bishaanii bar. Sabbishaanii. San bishaanii bar. Teessan tun dhadhaa lakkisa jirtu tun. Haffaa gartee ilmoo xiyyaa. Sanuu Musa sii tun keessa faata takkitti. Tarii gartee tiimi sanuu hin ga'u. Ilmoo xiyyaa. Bitteetu jaartii jala haadha jala ariitee kophaa ta'e barzozorii. Kophaa Kaan harka kana guddiste, kaan harka kana hiitee kaan harka kana hiitee. Ee san guddifadhe. Bultiin beektan siif obboleettiin teessitee ofirraa dhiitanoo warra bultii beeku yoo dhiiftanoo. San guddifadhe. Bultii beektaati. Bultii Ilmoo beekti. bishaan yaate jawaati jedhaan bara ilmoon irraa ba'e. Sossobu jirti. Eetuun Gowwaadhaan inni daaf qaba. Bishaan irraa Maal quba qaba? Abdiin irra itti malee utaaltee lafa dhoyitee ilmoo bishaan irraa Siif yaate. dhadhee siif darajaa gubbaa na dhiite. Dhageeyyoo. Saniif deemta har'a garaa hin qabu. Har'a garaa hin qabu. San garaa qabdi. Marri maan facaasu naree bakka ilmoo. Garaa hin qabu har'a garaa San hin ilmoo qabu. gumaa fudhaa iyyee jawaati dubbataa ta'e. Jawaadee gowwichi. Isin mee maal barbaadameessi? Ati mee maal fadhiisa kana maal qabdee? Maal narraa qabdee? Boo afaan dhabee miti. Akkam na gootee turteeti. Akkam? Akka dhalaa hindiitti boo afaan kana kuutteeti mataa kana boo kam akka isin na goote irra deebiin himu amman. Ta'uu Hin himu. isii goonaa kan jettu.